kan yaadadhu oda award isa jalqabaarratti inni badhaafamaa ture artistii dhibbaa uumaadhaan jechuudha. Fayyaaf nageenyi bakka jirtanitti isin haa qaqqabu daawwattoota keenya. Kun handiriitiyuudha. Ani immoo Bashaatuudha. Bashaatuu Tolmaariyaam. Haacaaluu wajjin wal qabatee hagaarratti oomaa hin jenneeyyuu namni karaa adda addaatiin gaddasaa ibsata. Ani omaa dubbachuu dhabuun callisuun jechuudha. Wantoota adda addaarraa fagaachuun sirboota isaa akkan dhageenye of qusachuun kan wannoo kana keessaa ba'uuf yaalaa ture. Ta'us gaa isa yaadachuun maqaasaa kaasuun wantoota adda addaan isa kabajuun barbaachisaa waan ta'eef haramee maqaasaa kaasnee haa galateeffannu jedhee yaadeen dhufe. Haacaaluun akkanaa kana jedhanii dubbachuun barbaachisaa miti. Beektu waan ta'eef jechuudha. Nuyif immoo odaa waard irratti daddeebi'ee badhaasa kan argatedha. Sanaa alallee duuba ta'ee yaada kennuudhaan nu gargaaruudhaan jabaadhaa jechuudhaan nama baay'ee nu deeggaraa turedha Haaceen. Ani baay'ee kanan yaadadhu odaa waard isa jalqabaarratti inni badhaafamaa ture artistii dhibbaa uumaadhaan jechuudha. Isarratti yommuu badhaasa san fudhatu kan inni dubbachaa ture jechuun kan kun akka asitti argitanitti kan dubbachaa ture badhaasa san ofiisaaf osoo hin taane artistoota isa dura hojiirratti turanii wareegaman qabsoo keessa turan isaaf akka fakkeenyaatti namoota kaasee galateeffachaa ture. Har'anni gara isaaniitti deemeera. Oromoof aartii Itoophiyaatiif
wanta guddaa nama hojjechuu danda'u hojii aartii gaggaarisaa kan nama nu kennuu danda'udha. Osumaa hojjechuu baateellee osuma jiraate nuuf wanta guddaa ture. Garuu gaa akkuma beektan wanti ta'eera. Baay'ee nama gaddisiisa. Ani akka kootti baay'ee hin gaddee amma sirba isaa dhaggeeffachuu baay'ee na dhukkubsa. Namni tokko tokko sagalee isaa dhaga'uun wannoo jedha. Ani garuu irraa fagaachaan jira. Maalumaafuu odaa ward isa afraffaa irratti maqaasaa kaasnee kabajnee akka sajaalan yeroo hunda akka isa hin irraanfanne yeroo hunda isa kabajaa akka jiraannu itti agarsiisuuf yaallaa. Maalumaaf galatooma. Kana caalaa dubbachuun barbaachisaa miti. Odaan awwaardiisaa afuraffaa Haacaaluuf kan kennamedha. Torban gaarii isiniif haa ta'u. Nagaatti.